Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Ijoollee fi biqiltuu. Ijoolleen kennaadha, kennaa Waaqayyooti. Bultiin ho'isti akka biqiltuuti. Kunuunsa barbaaddi, hafuuraan guddisi. Amantii ishee dhugaa cimsiiti barsiisi. Kunuunsa barbaaddi, hafuuraan guddisi. Amantii ishee dhugaa cimsiiti barsiisi. Daa'imti jaalala siif laatti. Onnee qulqulluutiin ija kee ilaalti. Hojiif manaa baatus galma kee dheebotti. Kunuunsi guddisi barseenaa siif taati. Kunuunsi guddisi barseenaa siif taati. Daa'imni bishaanii dhugdee dheebuu baata. Jechishee bishaanii boqonnaa siif laata. Harka kee qabattee yeroo isheen taphattu argiteetta miti yoo isheen si marartu. Harka kee qabattee yeroo isheen taphattu argiteetta miti yoo isheen si marartu. Daa'imti aannan isheen gitu abbaa jettee waamaa yeroo isheen kolfitu. Immaa jettee waamaa yeroo kikiksitu. Bultii haaraa jaarti eenyu isheen gitu. Bultii haaraa jaarti eenyu isheen gitu. Daa'imti fayyaadha miidhagina keeti. Isheetiin waamamta bakka buutuu keeti. Ittiin callisiini isheen qulqulluudha. Kunuunsa barbaaddi akka biqiltuudha. Ittiin callisiini isheen qulqulluudha. Kunuunsa barbaaddi akka biqiltuudha. Saayinsii qofaa miti amantiin guddisi. Maalummaa amantaa cimsiiti barsiisi. Dagattee hin dhiisiin boolla qiliileetti. Maaloo haa guddattu mana amantaatti. Dagattee hin dhiisiin boolla qiliileetti. Maaloo haa guddattu mana amantaatti. Abboommii kurnani icciitii torbani utubaa amantaa gurguddoo shanani. Seenaaf hundeeffama amantaa isaanii haa baratan maaloo cimsii barsiisiini. Seenaa hundeeffama amantaa isaanii haa baratan maaloo cimsii barsiisiini. Yoo seeraan guddiste bori si kabajji. Ulfina siif laatti si gargaarti hojii. Tasa hin salphistu karaa amantaashee. Kunuunsi guddisi cimsii haamileeshee. Kunuunsi guddisi cimsii haamileeshee. Ijoollee fi biqiltuu. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan